Adeemsi kee sirrii miti, sin fakkaatu, sin madaalu. Nama keyriin isa himte hamtuun isa himuun sirraa hin malu. Yoo ta'ellee namni biroo qaamni biroo maluu qaba jennee waan kana itti himnee jira. Kanaaf amma wanni nuti lafa keenya Haayidar keennas akkasuma Abbo Udarri illee hadha booda hadha booda namni yoo rakkoo qabaate lafarratti hayyuu gara garaa biratti himatuun alatti sooshaal miidiyaa irratti yoo ol bahee kawaa maxxansu taate yoo kawaa horaabu taate sun nama hawaasa keenna adda diigu, nama summii ummata keenna keessa darbee ijaarama hawaasa keennaa barbaanne jennee jala sararree lafa keennee jirra. Hayyoota waliin illee dubbanne, ka isaa ta'e nu fudhata, ka didellee lakki jedhee tumaan waan jiru ifatti nutti dubbata. Kanaaf nuti maqaa diinii himannee, ulamaa'ii uf keessa keennee, namoota akka doktora keennaa, ka akka ustaada keennaa Sheek Riyaadii, namoonni kunniin bootaa jirutti yoo akkuma Haaji Hasan Alii walee jedhe jedhan san hayyuu tokkoon hawaasa ijaaramu argine, ka ofii hayyuun jiru hawaasa diigamullee Rabbi nutti fide jechaa san yoo taate malee, nuti sadarkaa kana keessatti nama wal loluu miti. Kanaaf gama Haayidar Abdii Bilisummaatiif Abuu Zarriillee wanni isin haasoftaniif wanni isin possottan gonkumaa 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 isin hin madaalu. Adeemsi sun sirrii miti. Biraa galaati dhiifama waan daladdan keessatti obboleessa keenna Abdii nuu gaafadhaa jecha isinirraa barbaada. Abdii keennas ni jaalanna, obboleessa keenna, obboleessa qabnu keessaallee ka kunuunsa barbaadu dhalattuudha waan taateef. Akkasuma ammallee namaa dhallee qaamni isaa miidhamee waan jiru kana keessatti kunuunsatti hajamu. Islaamummatti dhufutti kunuunsa hajama. Fayyaa isaa dhabuu keessatti qormaata isarra gaheef kunuunsatti hajama. Lachuttuu kana ta'ee osoo jiru waan argame obsee, akkuma kaleessa obse san eeganaa nuun gahatutu ture malee, wanni kun Haayidariif ebaluuf jedhee wantoota mallaqa tiraansfarii ta'e kasanuu fedhii ofii irratti ta'e waan kaleessa kallattii kamiinuu tolaan walii dalagan san deebisaniituma waan san maxxansuun sitti gama kanaan hin gammannelle, waan kana sirrii hin dalagnelle dhiisi jenneeni, adeemsi sun sirrii miti jedhee odoo ani hin dubbisiniin dura aninuu waan fedhe abbaan fedhe maqaa kiyya haa kaasu, ani eeganaa obsutu mala. Hawaasa abbaa naa ta'e, ka haadha naa ta'e, ka mataa irratti na baatee dhibee kiyya na waliin dhibame san laaluu qaba. Waan san maxxansuu san itti uf laalee jira jedhee dura inumaayyuu barreeffama biroo barreesse. Walumaa galatti ammoo waan kana ammallee afaaniin nu dubbattan. Amma wanni nu barbaannu maali? Hundi namaa, namni Rabbii isaa sodaatu, namni Rabbii isaa sodaatu, namni hawaasni kiyya haa ijaaramuu jedhu, namni uf laaluu dhiisee hawaasa isaa laalu, maaliif namni kun gamana godha, kun gamana godha, jidduu lamaanitti eeganaa zannii walitti badaara. Namni Rabbii kiyya sodaadhaa jedhu, namni hawaasa kiyya ni ijaaraa jedhu, namni yoo miidhamellee Rabbirraa mindaa barbaadaa, duniyatti wanni ani barbaada deemu hin jiru jedhu, waan qara maxxanse guutuu sooshaal miidiyaa irraa kaasee haasawa bareedaa ani ammallee wali araaramnee jirra, waan qalbii nama Rabbi amanee fayyisu sooshaal miidiyaa irratti nu barreessee karaa kanaan ummata kana ijaaruuf dhufne. Waan kana Abudarriin argatuu dhabe malee namoota marattu himeera. Obboleessa keenya Haydariin illee waan kana yaadanii fudhadhallee jedheera. Ammallee nuu dubbata. Wanni nu haasawa barbaannu an akkana ta'ee, akkana ta'ee, waan akkasiitiif akkana ta'ee, sababa akkana wanni nu barbaannu tokko hin jiru. Waan ulamaa'iin hayyuun islaamaa murteesse fuudhe, waan qara maxxanse ni kaasa, obboleessa kiyya dhiifama gaafadha, tana isarraa barbaada. Akkasuma Abudarrillee ani waan haasawee fi waan dalage keessattillee peejii kiyarraa ni kaasa, waan miidhameef miidheef obboleessi kee dhiifama gaafadha. Kana qofa. Obboleessi keenya Abdiin illee waan sooshaal miidiyaa irra maxxanse san ni kaasa. Eegana ammallee hawaasa kiyya kazanii natti badee fi obboleeyyuu kiyyallee ka qalbii cabse dhiifama ni gaafadha. Kana booda, achiin booda akkamitti ammoo fuuldura waliin deemna, eeganaa ka waliin haasofnu ta'a. Wanni nu dhufneen taana. Namni hunduu kiiloon isii walaa caaltu malee sooshaal miidiyaa irratti wal baasuun isa hin madaalu. Bu'aa duniyaallee hin qabu, ta'aakeraallee hin qabu. Hawaan hawaasni kiyyallee qabutu tanaa miti. Hawaasni kiyya yoo rakkoon illee jiraate hayyuu wal gahata. Yoo hanqoonillee jiraate hayyuu wal qabattuutu nurraa bareeda malee hadha social media irratti ol baafnee haasa'uun gonkuma nun fakkaatulle nun madaalulle tana nurraa fudhatu haasawa daqiiqaa takkaa lama bazzii gabbaa bazzaa woxxaan feenu haqiiqaa jiru walitti himnaa. Doktor Aslii kiya, tana qalbii keessan naa fudhatta. Akkasitti dhufeeni waan sirraahuu fi waan dabalamuu qabu itti naa dabalta. Akkasumas ustaanni kennallee kanaan dhufee tana isinirraa dhaga'uu barbaannaa. Waan hafee Doktor Aslii fi ustaazni kennatti nu haa dabalanii. Yaada tana ummata irraa dhageenne, ummata keenya sufnee, dhaamsana si haa jiru dhaamnee, ijaarree ijaarama keenya addunyaan haa dhageettuu gargar galuudhaaf barbaannaa. Itti nuuf uftan. Baarakallahu fiikum. Dubbiin tapha isin Turn jettan left to sanii merge onto IC. Olomaonni keenyaa osoo nun tuffatin nu kabajanii, namaan nu qixxeessitanii, nuyi waan beeyne kana bira dhufuu keessaniif jalqaba irratti hundi keessan galatooma. Hawaasni bal'aan Oromoo as jala jirtanillee, warroonni amantii garaagaraa qabdaniif, uummanni keenya kan Islaamaa hundi keessan galatooma, ulfaadha. Rabbi isin haa kabaju. Dubbiin nama beekaa biratti nama dhibdi. Nama waan jedhu hin qabu, garuu immoo akka nama miidiyaa kanarra jiru tokkotti ani keessatti wanni na hubatuu qabdan, isin amma warri walitti qir jedhellee, warri ija shakkiitti wal loltan yoo jiraattan, anamma wallaahi kama dhugaatitti jibbaa nama kamillee qabu, hundi isaaniitu kiyyaa. Immootu waa'ee keessanillee, waa'ee Abdillee, ka Heeydarillee, ka Abaazarillee waan kanarraa wanni ani beeku takka hin jiru. Namni keessan Abdii, anaaf Abdiin takka walii barreessine hin beeynu. Anaaf Heeydarillee akkasuma. Abaazarriin yeroo tokko tokkoon singleiidha. Shamarran mana kee kana oolan keessaa takka shari'aan mana naa fidi. Isanuu waan guyyaa 5 6 hin geenne rakkina singleummaa isaanii ni sobu walii barreessina. Takka hamaa nama hamaa namaa walitti kaafnee hin beeynu. Yeroo tokko tokko dhaabbata isaanii promote godhachuu waan barbaadanii fi yeroo gastillee yeroo keessallee waa'ee Sulxaan Alkayrii natti hin dubbatanii. Sanuu samoonii mucaa wayii Makkatti jalaa bade san waliin haasofne. Karaa kanaan akkatti hubadhaa. Amma fakkeenyaaf xiqqashoo gizee garii garii haasofni kiyyaa waan jiruuf badaa wayii waan kiyya asirratti ebaluu dubbate maal maal waan akkasii san, wallaahi wallaahi an kakadhee isinitti hima, namni tokko hamaa Abdillee, gaarii Abdillee, hamaa Heeydarillee, gaarii Heeydarillee, hamaa Abadarillee, hamaa Heeydarillee, Abadarillee namni natti hime hin jiru. Gaarummaa keessanillee natti hime hin jiru. Gaarummaa keessanillee waa hunda onlineii irratti waliin agarra. Karaa kanaan hubadha. Shakkii keessa Aslii bira eenyu dura keessa dubbiin kaka'oo jiraateef anumaan duuba waliin mufattanii waan fidellee shayxaanuma fide. Kayrimaa fi dubbiin gariin sharrii fakkaatte kayrii taati. Akira dubbii isii Rabbi kayrii haa godhu. Kanuma jechuu barbaada ani. Baabaa Sheerrii haadhimoo Dooktor Abdurrahmaanii kenninaree carraa akka ol ga'u. Eenyu kennina? Kenna, baarakallahu fiikum. Booda irratti itti dabalaan illee. Ish. Eenyu carraan sheerree baabaa Sheerrii haadhi? Mute irra jirtan, baaba. جزاكم الله خيرا، ulfaadha, galatooma. Eeyidaan Ababaa waan darbii yoo deebite. Guddaa dabalu osoo hin qabaadhulle jedheeti silaa bareeda. Dhimma adda addaa irratti. Sagaleen kee jiraame, abbaa seenaa? Sagaleen jira, garuu akka tokko tokko kayri maal. Sagaleen koo jiraa, jama? Eeyidar Eeyidarin Eeyidar maa utaala? Eeyidarin deebisa. Bismillah. Sagaleen nu bira hin jiraame. Eeyidarin jira. Amma hoo? Hin jira, hin jira, dubbadha sagaleen keessan. Amma hin jiraan se'aa. Hin jiraame, sagaleen keessan hin jira, ustaada, sagaleen Sagaleen hin hin jira. jira, dubbadha. Hin jira. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. أولت galatoomaa أستاذ عبد الرحمن طالب رضا الله. Rabbiin ilma keenya hangafa daa'ima sabiyyiiti, daa'ima kana ka arge guddatee sadarkaa kana ga'u, alhamdulillah, baga Rabbi isin gammachiise, nu gammachiise. Daa'ii alamaa Rabbi nu haa godhu jedhee bira dhufa. Shu'eebiin Rabbi galmaan nu haa ga'u jedha. Koottaa jabbaarii hidhannaan teessan gatii fidde, alhamdulillah jedhee bira dhufa. Kabraa ammoo filaqiiqaa xiqqoo duubatti deebi'ee waa jedhee ka'eeti gara akiraa dhufuu barbaade. An Shu'eebiin gizee sabiyyii beeka, hin beektan akka itti beeku. Alhamdulillaahi guddatee haggana ga'ee arguu isaatiin baay'ee gammade. Dhimma kanarratti ammoo dubbii silaa awwala dhumatte ittiin deebanii haa ta'u dubbiin tun ammallee awwala waa hafanii jennaan deddeebaatti. Amma boodallee deddeebuun isii hin haftu. Kanaaf sababa dubbii wayii galte barbaaddi jaarsonni. Hayyoonni kaleessa yoo dubbattu sababa isii hundarraa balleessan. Ijoollee lamaantu wannaasise jedhan. Ijoolleen lamaan wannaasifte daa'imatu karaa fiigaa kuun muka jala dhokatee yoo inni fiigee dhufe haa'u jedheen kuun na'ee kufee dhiinni afaanii funyaaniin bahee hin dhibamee hin du'e. Guma aanaa baasii jee. Uummanni kun uummata ajaa'ibaati jaarsonni Oromoo kun dur. Maali jennaan daa'imatu daa'ima naasisee akkami gumaa gadabaa dhaabdan jennaan uduun naasifnee nayaa uduun naanee kufaa uduun kufnee dhibamaa uduun dhibamnee du'aa jedhe jedhan. Adeemsi awwala irraa bade hanga ammaa dubbii balleessa adeemaara. Obboleessi keenya ka rakkoon irra galee gara islaamummaa dhufe akka hubattan guutuun hawaasa keenyaa nama tokko akka islaama ta'u akka islaamummaatitti illee simannaa malee akka islaama ta'uuf wanni isaa kafalan hin jiru. Almuhim eegaas dhufeen boodatti rakkoon kun itti gale. Rakkoo itti gale kana hanga ammaatitti rakkoon kun rakkoo guddaa rakkoo nama tokko dhiisanii miti. Ispeeshaala akka addunyaatitti namni kun gargaaramaara. Waan gargaaramaaru kana hanqinna kana koreedhaaf dubbadha ammallee. Hanqinna kana hanqinna koreen qabu. Hanqinna namoonni keenya biyya jirtan achi bira jirtan isiniif dubbachuu barbaade. Ammallee hanqinni kun sirraa'u malee mucaan kunillee yaalamu dhugaan illee hin baatu namni illee addan addan goru. Hundarraa yoo wanni kun bahe malee. Maali Heydar jennaan deebi jara kana yoo ilma jiraate. keenna Oromoo. Heydar Abdii bilisummaa yoo jiraatte deebi'i. Mucaan kun Oromummaan illee kenna ka Oromoon ka Islaama hin taane illee Oromummaadhaan ka yaalan illee jira kunoo jamaan as jira Mubaarakiif asliin as jiranii Oromummaadhaan namni dhibamee kaleen isaa eenyu ta'ee yaalan illee jira asirra birrii baay'ee guurreeti. Oromummaadhaan Oromoo buqqa'ee illee bira dhaabbanneerra. Kanaaf Oromummaan illee biruma dhaabanna otoo Islaama ta'uu illee baate. Inni ammoo haqa biraatuu nu biraa qaba. Kanaaf dhimmi akkanatti deemu kun osoo akkaawuntii isa tokko irratti deemuu baate adha rakkoo kana mara illee hin ga'u. Osoo koree irra jiraatee qarshiin kun koree irra bu'ee waan isa barbaachisullee koree beeka haga galellee koree beeka silaa dhimma isaa hoo haadha tiyya jedhe mucaa kiyya jedhe jedhan abbeeraan mucaa obboleessaatiin ka haateessi qabdu ka abbeessi haadu maaliif boottaa jedhee jaan. Isinii galaami. Ka hawaasni kun isa yaalanna jedhaaru, ka haga ammaa booyaaru, xiqqoo jechoonni abdiin wanti dabree dabree itti dhagamee akka namaatti babarreessu sun illee xiqqoo isii akkuma reefu ustaazni jedhanii waan dhumate ittiin deeban malee achi dhiisee bira lufa. Wanni amma koree kanallee sadarkaa kanaan ga'e koreen kun yoo ka alaa jambii waan jedhame wayii qaba. Haa ta'u sadarkaa kana ga'uu hin turre. Ammallee ustaaz dheengadda rabbi jazaa isinii haa deebi'u dubbii namuu irraa dheesse abbaa taatanii fiddan Sheekh Abdurrahmaan ilma kiyya. Anaaf ilma Sheekh Abdurrahmaaniin arrii irratti argitanii xaalibuu jaarsan seeyinaa daa'ima ilmiidhaan rabbi guddise. Naam rabbi galmaan haa ga'u rabbi ammallee irraa nuu haa jaalatu dalagaa isaanii keessa rabbiin ikhlaasa nuu haa kaa'u. Kanaaf an amma wanni jechuu barbaade maali? Karaa gabaabatti Dheengadda haga isin dubbii tanaan dhuftan aslii galatoonfachuu barbaada. Odoo womaallee dubbachoo baattanii an gizee fuula keessan arge dhiise dubbii jedhe. Ilma aalima rabbi sirraan haa baasu mucaa. Ilmaan tee rabbi aaliman sii haa godhu. Dhugaa namaa dhossuun hin ta'u galatoomi ulfaadhu siin jedha. As deebi'a ammallee ustaazii kiyya. Eega dubbii kana fixxanii amma waan jirullee Ta inni daa'ima jedhee kaatellee waan jirullee hunda isaa walit deebistanii koree harkat deebistanii isallee daa'imallee koree kana kennitanii koreen kun waan hojjetu akka hojjetu yoo hin godhin ammas wanni kun deemee deemee namoota walitti buusuun isaa hin hafu. Isinii galaami maali jennaan ka ummanni kun isaa yaadu inni nuun murteeffatini. Daa'ima kiyyallee jedhee eenyullee jedhee inni nuun murteeffatini. Birriin harka dhumate jedhee makiina waan jedhullee silaa hadha osoo koree harka jiraatee birriin kun marii malee hin bahu, seera malee hin bahu, haga isa yaalatutti hawaasni kunillee haga xumuraa irraan deebu. Wanni caccammeessa fidaaru ammallee kan. Ammallee waan maqaa isaatiin jiru koreen akkaawuntiin banamee koree sanirra deebi'ee waan hanqatellee, waan ga'ellee, waan irraa hafellee, waan isaa godhanillee san akkasitti godhaniif. Jazakumullahu khairan. Kana ammallee hamma kun hin sirraa'initti wanni kun jalumaan ciccitaa deema. Amma warra kolfaa taaneerra. Miidiyaa kanarratti warra kolfaa taaneerra. Sababbiin hoo jennaan ajandaa barbaada. Ajanda xiqqoo barbaada uummanni tokko tokko miidiyaa kanarratti. Maran jedhu warra gaggaariitu jira. Bifa kanaan yoo hin deeminitti ammas adeemsi fuulduraallee hin taatu, duranaallee wanni akkanaa kun hin taatu. Gargaarsa sadarkaa haganaa ga'u kana dhiisiiti waan xiqqooyyuu bifa koreetiin yoo deemeetiin jedhe bareeda. Koree Rabbi sodaata. Koree kana keessa ammoo nama yaada gaarii qabu jira. Namni mucaa kanaa hammeenna yaadu tokko tokko hin jiru. Wallaahi, namni baga gubate jedhu yoo nama azalitti Rabbiin isaa badii dabarse taate malee namni hammeenna namaa jaalatu hin jiru. Ka Islaama ta'e dhiisiiti, Oromummaanu Oromoollee ta'uu baate ilma namummaattiinuu waan isarra ga'e kana bifa kanaan baga irra ga'e. Si dawwalame. Heydar eessa dhaqe? Heydar maa miliqe? Araaratu sin ta'in. Heydar yoo as jala jiraatte namni Heydaritti dhiyaatan Abaazarri fa'aa itti dawwala. Ka araara jibbu sheexan. Haydar haa dhufu. Kanaaf Haydari jazakumullahu haa khairan. deebi'uutti nu deebisa. Bilbilatu narratti bu'ee walumaa galatti wanni sun achiin akka nu sirraa ammallee ustaaz Xaalib Ridallaatti ta'e deebisa. Koree duraatuu ta'ee koree biraatu itti mattanii wanni kun ammas gara koreetti deebi'ee dhugaan jirtu gabaafamaa, hanqinni jiru himamaa, yoo akkasiin deemetti walitti illee nama hin buusu. Wanni kun ammallee bakka hin taanetti kuni nama asliin isaan miidhe godhane, kuni nama namni asirra dubbataaru isaan miidhe godhee, kun ammoo akka biraa jedhaati waan heddu. Kana karama kanaan bira lufa. Ka gama waa'ee obboleessa keenya Oromummaadhaan obboleessa Addisuu Raggaasaadha. Namni amanullee ufiifi kafarullee ufiifi malee Islaamummaan dirqama yoo namoonni wayii asii hin deebi'in, yoo namoonni wayii asii hin deebi'in, Islaamummaadhaa deebanis homaan dabalin, hafanis homaan hir'isanillee, deeban ammoo lubbuma ofiitiif deeban. Jecha inni jedhetu namallee aarsee namnillee waa dudubbate. Maali jennaan viidiyoolee san dhaggeeffattaniittanii haa ta'u, sababa isaa ammoo nu abdii haqiiqaa Islaamummaa keessa jirutti waa jechuun nurraan deemu karaa gabaabaatti sun achuma biraa deebina. Eega isaa ga'ee deebi'eetiin jedhe, yoo inni ammoo Islaamummaa ka arrabsu, Islaamummaa waa ka jedhu taate, gatii biraa dhoofnaaf malee kanaan walitti hin qabnu, waan kanaan wal qabatu miti jedhee bira lufa. Ka biraa as fudhatee ammoo oofanii kun kufrii deebisanii warri jettu, Rabbi sodaadha, obboleeyyan kiyya. Rabbi sodaadha. Maali jennaan haqa jiru dhugaan tun haa baatu. Wanna tana walii gallee nama kana haa yaalannu jedhame malee hawaasni kun asii wal ga'ee akkana goonaa akkana goonaa namni jedhe illee hin jiru. Namni nama kafarsu illee hin jiru. Namni amantaa tana fuudhee namaa kennu illee hin jiru. Amantaa abbaan itti yaadda'ee amane, itti yaadda'ee keessaa deebi'ee, Rabbiin isaa haa laaffisu. Rabbiin haqatti isaa haa deebisu. Kanumaan bira lufa. Kanallee guddaa kanallee gatii itti kennee bira lufa. Waan amma obboleeyyan kiyyaa ammoo obboleeyyan kiyyaa Rabbiif jecha eega jechuun amma lafaa kaatetti hanqinna jirullee gamaa gamanaallee dhugaa jirullee kaaniirani, Rabbii keessaniif jecha osoo dubbii keessan deemne akka dhiifama gootan asumaan ergaa dabarfadha. Warri ammoo jala kana jirtan yeroo dheeraa wal hubachoon duratti waan barreessinaati duursinee akka wal hubannu isiniin jedha. Rabbi muraada keessan haa guutu. Hajaa teessan Rabbi walitti haa qabu. Mana aslii mana barakaa Rabbi nu haa godhu. Waa yaaddan Rabbi isinii haa guutu. Obboleeyyan kiyyaa warra koreedha. Warra ammoo amma maqaa tuqan, obboleessa kiyya Abaazar. Ooyfiin illee nama gatii isiillee Abaazar beekullee Heydari dawwala. wanni guddaan. Sultan harkaan itti dawwalchiisa hafaan. Heydar illee yoo jala kana jiraatte ol deebi'i, waan jedhan kana, waan sheenni ustaaz Xaalib Ridallaan jedhan kana fudhaa, dhiifamallee godhaa bira lufa. Kanatu nu fakkaatallee haluullee wal ba'u nurraan deemu. Akkuma Rabbiin Quraanaan jedhu, mu'mina jechuun eenyunni wal kaadhimiina alghayza wal aafiina aninnaasi wallaahu yuhibbul muhsiniin, gara hanqoon dhabanii gara obsaa dabanii jette Oromoon mammaakteeti. Akkuma sanii Rabbiin illee Quraanaan mu'mina jechuun nama dallansuu wal gadi walii gadi liqimsu jedhanii, waan kaleessa nagaan gaafa jirtan walii taatan adha waliin mufattanii ammoo wanni mamanxanu kunniin xiqqoo nu du'aa taanu hin fakkaatu. Miidhamnullee miidhama san baadhanneetum mee yeroo hedduu namni hedduu dhakaa ima nu buufataa asirratti. Sheekkotii nuun jedha hin aarru. Maali jennaan Ustaaz Xaalibuu haa jala kana jedhani barbaada warri nu mariisaa. qabaniifuu nuun lolatani. Kanaaf abdiinillee akkasuma obboleeyyan kiyya ilmaan tiyya Abaazarrii fi Haydar Abdii Bilisummaallee waan amma isheen nu dhaamatanii isin dhaamatan kana osoo waan takka gamaa gamana hin dubbanne dhiifamallee godhaati kaasuullee waadaa galaa kaasallee isiniin jedha abdiinillee hawaasa kana garaa kennadhu obboleeyyan kana garaa kennadhu dhugaa jiru bifa kanaan waliin deemi. Warri biyya keessaa ammoo koreen waan kana sirreessaa. Eega sirreessitaniin boodatti waan isaa hanqatullee laalaa. Daa'imni sunillee keessan, ilmi kunillee keessan, Oromummaanillee keessan, Oromummaanuu yaaladhaa, Islaamummaanillee yaaladhaa isiniin jedha. Akka ammoo wanni kun deddeebi'ee gaaga'amni kun akka lamuu hin dhufne warri biyyaa nurraa godha. Warra miidiyaatii miti nu. Warra diida jiruu miti. Dhimma kana warra lafatti wal ga'uu dandeettantu fixuu danda'a. Isin fidnaan wanni asirratti kaafamee dubbatamuun hin jiru. Hanqinna achi dhalatetu asirra nu mudataara. Hanqinna achitti argametu asirra nu dhufaara. Aslillee gaafa duraa ka jedhellee kana rabbi jazaa isinii haa deebi'u hunda keessanu ulfaadhaa galatoomaa. Abdii Raggaasaa illee gaaf duraa dhuftee anatu isinif balleesse jettee obboleessa kiyya kabajamaa mucaa keenna asliillee dhiifama gaafatte hawaasa keellee dhiifama gaafatte ammas garaa keellee gara hawaasaa kana deebisaa dhaamsi xumuraa ka qabu yoo jiraate sodaa rabbiiti obboleeyyan kiyya sodaa rabbiiti ulamaa'ota keessan kunuunfadha isiniin jedha akka mareef abbaan seenaa jedhe kana aalimman keessan kunuunfadhaa ufi qabaa jazakallah kheer ulfaadhaa galatoomaa yoo inni itti na deebisaa jiraate booda itti deebi'aa geeffadhe doktor amma. Amma waan deebisan hin fakkaatu nutti dheeressitan jedha jara Assalaamu kana. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh dar maal ta'e Ustaz Xaalibuu barbaada. Use the right two lanes. Keep Wallahi hin right beeku onto waan heedartee akkasii fi I-694 an West 10 dubbadhuwa. West 10 West. Itti dawwalaa ka. Ustaz Xaalibuun olaa deebi'ani qoya. Yaanni yaanni nama xiqqasho walitti mufatee guyyoo wannoo jedhe nama walitti mufachiisuu mala. Ustaz Doktora Xaalibuun mufasiin osoo su ol baay'ee deebi'an. jiru odoo dubbadhee jalaa baaftan yeroo fillee akkas isinii wayya. Yeroo maa warri Irraa baasaa Ameerikaatu doktora Qatar rakkoon jira qabu. jiru dhufe as keessa Haga taa'aa jiran. deebaniif irraa baasaa isin. Irra narraa baasaa wal jalaa isinii haa baatu akkasitti. Harkaan mee Heydaritti nu dawwalchiisa kaayyee. Ayyeetu da da inni In waamna. 3.7 miles, keep Ayyee. left. Ustaz Xaalibuu barbaada jala kana. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan dhimmi nuti irratti haasahaa turre dhimmuma dheengadda dhumate. Dhimma dheengadda xaalibuu ridallaa fixaniidha. Akka gaafsaniiti dubbii kanas bakkaan kaafne waa irratti illee haasofne nutti fakkaatu. Jidduudhaan dogongora obboleessa keenya Abdii Raggaasaatii fi Heydariin jidduutti gama Feesbuukaatiin barraa'e irratti kaleessa Dr. Asliin mana bananii. Mana bananii jennaan ol seenee yoo ka isa kana akkana jiru kana ka komishiinii irraa fudhatu ta'e Heydar sirriin jiru waan jedhu Aslii irra dubbadhe. Asliinuu atuu maxxansite way waa fudhatteeree jedheen aslimaanuu mataa keetiinuu ani gara kiyyaa sumunii wanni rabbi natti beeku hin jiru yoo lakki warri hattuu hattuu jedhu as jala san guyyaan ol gaafannu hin jira yoo lakki waan irraa fudhate jedhe kinoo abdiin kana gama kiyya achii as heydariinuu guyyaa har'aatu wal lollee addaan buune dhimmuma kana irratti maal irratti dhimma kana irratti akkam fudhatta wayoo fudhatte sirrii miti waan jedhamu irratti achii as akka amma xaalibuun jedhanitti ani waan abdii badaalleen haasofne Deebi'ee immoo gad seentanii ilaaluu hin deendanii feejii feejii feesbuuka kiyyaa irratti illee waan badaan maxxansine tiktookii irratti illee viidiyoo badaan maxxansine wanni urga gaafa araaramneeti jiru hin jiru wanti jiru anaaf Heydar kaleessa afaan keessa wali bu'utu jira hadha guyyaallee afaan keessa wali bu'utu jira malee ani waan kaaf kaan araara godhanirra wanni an duuba deebi'u hin jiru yoo araarri deengaddaa sun hin taane jettan immoo irra deebinee isin araarsinaa jedhaa malee jedhaa malee sanii miti jechuu barbaadee wanni hawaasni kiyya naa beeku immoo Ani heydaruu sirriin jiruu yoo ka mallaqa san fudhatu Sultaan sirriin jirtu Heydaritti dawwalte? walitti Sultaan. Sultaan Alkayir. Namni si lamaa ol seenee miti goota. Ara ustaaz ustaaza fi Heydari dawwala. Sultaan Alkayir. Abaazar Haydari bilbili. Abdi Ustaaz Xaalib Ridallaa itti bilbila abdi atillee. Isaan neetworkiin fa'aa diduun mala. Heydaritti dawwala namni 16,000 kana keessa hiriyyaan Heydar hin dhabamu. Sagaleen kiyya jira doktora. Jechuun sagaleen keessan hin jira osoo jarri lamaan ol deebi'anii barbaadetti. Ustaazni osoo deebi'anii keessattu. Isin abdii bira hin jiru asli. Amma isin dubbii tottolfataa jirtanii. Akkanumatti qadaada ofii godhaa isin hin jedhe bar isaan. Ani juma tokkoon nama laalaaf jedhee bar dhiifama garuu. Yoo hin haasaalle jettan haasaa. Wayuu arginaan amma isin sadiinuu ofii godha jedhanii miiree ustaazni. Bu'een illee wal buufte koreen. Yaa Rabbi. Warri Ustaaz koree maa dheesse abdii jala. Ilaa ustaaza neetworkiin qabuun malaa Heydarii fi Abaazari deebi'a wallahi. Ana wajjiin wal loltan. Ol deebi'a. Ija uummata nama 16 kana irratti koottaa dubbii kana ofirraa fixa. Onnee uummataa keessaa isin baasa wallahi an kakadhe. Kunoo sheekotaa fi uummata nama 16 kana irratti isinitti baala. Kunnuqiin hin taatu. Deemaa jira yaa jama'a. Xuruu adeellam. Maal inni kaabdii isin dheessisin? Assalamu alaikum warahmatullahi Guddaa yeroo wabarakatuh. ofii westi godhanii isin eegaa jiranii mi? Hai. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مبي Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Doktor carraa wayii keessaa sakandiidhuma 10 dhaamsa wayii waan ergaa wayii ustaazotatti kennadha. Kennadhu. Galatoomi ustaazota keenya Baabaa Sheek Riyaad, Abu Sabraddiin hunda keessan makiinaan ofaadha dhiifama naa godhaa. Ustaaza keenya Xaalibuddiin hundumti keessan iyyuu adaraa keessan wanni amma deemaa jiru waan fokkotaatu deemaa jira. Dhaamsa bareechaatii gadi qabaa nu dhaabaa uummatatti. Duulli maqaa obboleessa isaa Addisuutiin sababii Addisuutiif itti gaafatamaan Islaamummaatti gaafa dhufu karaa isaatiin haa dhufu malee gaafa deemu ofiif deeme Islaamummaa keessaa abbaan barbaade yoo deeme Islaamummaatti wanti inni hidhisu hin jiru ibidda irraa of hambisuudhaaf dhufe deemee itti deebi'ee dantaa isaati. Isaaf isa laallata. Garuu duulli amma xiqqoo sii deemaa jiru miidiyaa kanarra duula biraati. Isii kana dhaamsa ijoollee keenya ijoollee islaamaatti dhaamsa nu dhaama. Kan biraa immoo bakka isin jirtan nutti waa dubbachuu. Abaadarri fi Heydar yoo jala jiraatan abbaa darba. Heydaroo Heydar. Warri modiitaraa Ustaaz Xaalibuu barbaada. Sultaan Alkayir. Sultaan Alkayir. Naam, naam. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Heydaritti maan hin dawwalle? Miseenjera yoo ta'e qoyish. Yee? Miseenjera malee kallattiin dawwaluu hin danda'u qoyi bakka. Telegiraaman dawwalaafi. Miseenjerumaan dawwalaa ka onlaayinii jiraan silkii tirifuu hin qabne. Yaa warra komeentii kanaa hadha immoo eenyuun argatan laata? Hattuu hattuu hattuu. Saboo Ustaazoon namuu quba deebisaa. qabaati. Namuu quba qaba dhimma kanaati wayii dirqama itti dawwaluu barbaachisaa as tatta'a namoota as gubbaa taa'ee gallaalu jira. Ustaaz Xaalibuu Ustaaz Xaalibuun hon jiran jala kana isaan neetworkiin diduun ol qaqqabaa ture. Ustaaz Xaalibuu Asli barbaadame warri modiitara jala kana. Asli assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam Abdii. Ba'allah narraa xumuraa baay'ee na dhukkubaara naan. Ishi. Maalish maalish dhiifama wallahi qoy. Ustaazuma takkaa ina xiqqoo. Dubbii Heydar maa dheesse jaran. Dr. Abdurrahman neetworkii isaanii ta'uun oolu isin ofitti fuudhaa kaa mucaa bakka isaaniin buutanii maal gizee isheen tokko biyyaa deeme sheekuma biraattu nikaa hidhaame gizee nikaatu. Asli Oh. bari waan jenne kaa dubbiin agartee adamtuyyuu hin dhabamte sanuma caqasu jirra bar heeydarii fi amma silaa wanni jiru obboleessi keenya abdii hedduu waan jiruu fi horiidhaan waan kana qindeessite rakkoo amma jiru kana jala qulqulleessuu qaba akka Sheek Abdurrahmaan lafa kaanitti. Ee Heydar Yoo jira muhimmi heydar amma. jiraatee waan jedhin maal goona? Heydar maa dheesse? Hiriyaa dillee isinuma dhageeffatu jirani. No sirrii miti dubbii ati jette sanga waan dhugaa walitti dubbatanii namni eega waliin waan yaada kanatti Heydar amananii kootu duraan deebi. okee jedhan. Waan galte biraan Achitti fala. Kootu biratti illee Yaa deebisaa jama'a yoo taate dubbadhu anuu takka. deebisaa kootu. Keeyni waliin dubbatanii ranna fakkaate ta'anii furidallah. Okay, salaamu alaikum asii. Duwwaa dubbadhu Waalaikum takka. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Xiqqoo warraa dubbadhu yeroo qusachuuf illee. Eshi. Haa Jalqaba dubbatu. irratti warri reefu dhuftanii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam. Na of kolchaa nama gurguddaa irratti haasa'aa jira. Indirect direct wal hubachuu dadhabuun ilma namaa gidduutti waan uumamudha. Dhugaa obboloota ko isin obboleessa keenya miti yoo naan jettan illee isin naaf obboleessa koodha. Obboleetti tokkodha. Isaa islaamummaa walitti qabna. Namni islaamaa kamuu obbolaadha. Ana obboleessa koo Addisuu isa kaleessa challenge kan hundumaa keetti na dhiisee kafara irra isintu obboloota koodha. Sanas haa ta'u kanas an dhuguma lola kallattii garaa garaatiin narra jira yoo xiqqaate karaa afur shaniin, please na hubadhaa jechuun barbaada namoonni sagalee koo dhagaa jirtan. Dhukkubbiin an keessa jiru waan namni ittiin wal'aansoo kana namaan ittiin wal qabu, ittiin deemu, ittiin socho'u osoo hin taane waan namni ittiin ciisudha. Waan namni ittiin namni namatti dubbachuu hin dandeenyedha. Qaamaan warri dhufanii na argan jiru. Viidiyoos argaa jirtu. በጣም ከባድ ነው. Wallaahi waan an keessa oolu, waan an keessa bulu anumaaf rabbitu wal beeka. Kanarraan kan hafe an Ustaaz Xaalibuun faa namoonni isaanii wajjin jiran hundumtuu dhufanii na arganiiru. Nama qofaa koo dhukkuba kana baachaa daa'imaa wajjin qofaa koo rakkachaa jiruudhaani. Yaaddanii daa'imni nyaataa hin dhugaan, uffata inni qataa waa hedduutu jira. Kana biraan duula miidiyaatu jira. Waa'ee miliyoona 16llee hayyee jennee dhiisne, warra lafaa wajjin garuu zirzirii isaa waan hundumaa lafa keenya dhugaan jiru kana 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 fakkaata jennee birriin galu miliyoona 16, 15 haa ta'u, maaliif gale, eenyutu galche, maalirratti galche waan jedhu san hundumaa Ustaaz Xaalibuu wajjin, namoota isaanii wajjin jiran wajjin ilaalleerra. Hojiitu jira. Dhimmaaf namni natti ergachuutu jira. Baasuutu jira. Waa meeqatu jira. Ilmi namaa nama wajjin hariiroo qaba. Hojii hojjeta. Jireenya dhuunfaasaa geggeeffata. Statement jechuun kun kanaaf gashe, kun kanaaf gashee hin jedhu, sun hundumtuu walitti qabameetu abdiirra miliyoona 16tu gale jedhama. Alaa kulli haal haa ta'u, innis dhuguma. Garuu maaliif gale, ani eenyuuti kan abdiidha. Hawaasuma kanatu hunda isaa gasheefi ka jedhu hawaasi innis ta'e asliinis akka inni hubatu barbaadeen. Sanas haa ta'u kanas darbeera, hawaasi koo na bira dhaabbattanii fayyaa koo ka biyya alaayyuu miti biyya keessatti du'arraa na hambistan sababa ta'uudhaani jazaakumullahu khairan isiniin jechuun barbaada, rabbi isinirraa haa jaallatu. Na duukaa dhaabattaniittu. Kanarraan kan hafe dhimma Addisuu wajjin wal qabatee ani abdiidha, Addisuun Addisuudha. Addisuu wajjin gara islaamummaatti akka inni dhufuuf dhugaa islaamummaa hamman beekuuf, hamman dhaga'e, hamma naa galeen itti hime, oolee bulee itti yaadee gara islaamummaa dhufe. Kanarraan kan hafe gaafanni deemus immoo Ustaaz Xaalibuu fa'aa wajjin hamma danda'ame itti himne, isaan biraa hafeellee qorra keessa taa'e dhukkuba kana an gogaan koo haaraadha, qorrallee ho'allee hin danda'u. Baay'een gorsaa ture. Kan namarratti ka'u ilma namaati. Eessas dhaqe eessas kun hin jira. Kanarraan kan hafe islaamummaa kanaan fakkaatu. Kanaafan post godhe. Islaamummaa musliimummaa jedhe. Islaamummaan qulqulluudha. Musliimni garuu dogoggoruu danda'a. Akka koo akka nama dogoggore jechuudha. Dogoggoruu danda'a. Nama gatii ta'ee fi wal hubachuu dhiisuu mala. Kanarraan kan hafe nun islaamummaa kan fudhanneef nama gabbaruuf osoo hin taane ittiin rabbiin gabbaruufi. Nama hundi yoo nu jibbee islaamummaa keenya nurraa fudhachuu hin danda'u. Islaamummaa kunoo isinii deebisee jedhe, islaamummaa namatu nuu kenne miti. Namatu nu harkaa fudhatas miti. Waa'een Islaamummaa keenya nurraa fudhachuu hin danda'u. Islaamummaa kunoo isinii deebisee jedhe. Waa'een Addisuu Addisuuma ilaallata. Kanarraan kan hafe maallaqa abdii harkaa fuudhee deemee, akkas godhee deemee, konkolaataa bitatee deemee hushatu nu hin sobama, bakka kun namni hin jiru jedhameetu sobiif ololli akkasii gaafa namarra deemu nama dabbara waan ta'eefi bakka waa'ee nama deemuu Asli. dhiisnee Haydariin deebisi jala kana jedha. Ababaa darbi jedhaani kaa keessaa fixate ababaa. Heydar. Yaa, isa kanaaf utuu wal hubachaa deemne miidhama guddaa keessan jira, please. Na yeroo keenya nu gabaabsaati. Mucaan illee narratti lafee jira bakkeetti. Anillee gara manaatti hin deebi'a jechuu barbaadeen. Jazaakumullahu khairan. Ustaaz Xaahir galatoollee waama deebisa. Eshi eshi mute godhadhu, eshi takkatu Ustaaz Xaalibuu qofa barbaanne si geggeessine, abdii kiyya akka nama kana booda dubbiin kee kun akka itti goolabamutti. Maa miliqxe Heydar? Wallaahi jechuun adeemsa dubbii xiqqoo isii manguddoota hedduu beekta, duraan lafarratti haasofni waa hundi xumurree turre. Waanuma lafarratti xumurre sani miidiyaa irratti goona waan jedhamu. Waan santu karaarraa dabee jennaan waan san sirreessuudhaaf manguddoota wajjin bilbilaan haasaa turre. Alaa kulli haaliin amma egaa asirratti jalqabame asuma gubbatti Carraa isinii kennanii xumurtanii barbaaban yookaan immoo fuutuma isaanii homa ta'uu qabu keessa haasayan malee baabaa miti carraan baabaa miti baabaa miti ala baabaa jechuun lafatti warri majlisaa sheekotiin gurguddi namoota baay'ee nama miidhatti dhufe nama lama sadi qofa malee dhimma kana ka dubbataa jiru fi ka haasaa ture nama baay'eedha. Alaa kulli haaliin ani jalqabarraa kaasee dubbiin kun osoo laallamee takka asuma irratti illee haa ta'u takka miidiyaa irratti illee haa ta'u hundee dubbiin tun laallamtee garaan sii banamtee mallaqni maqaa kiyya itti na badallee maaliif akkamitti akka inni akkaawuntii kanarratti galche anis ragaa namaa ragaa waraqaadhaa qaba. Saniif gaafa ustaaz Xaalibuun wantaa jedhan san xiqqoo si qirna jedhee keessaan haasaa turre alaa kulli haalli haa deebinu deebaa waliin jennee dhufne ani akka hundattuu gara hundaanuu waan hawaasni Shafaaffanaa san hin fedhini ati. Shafaaffanaa sanii alaa kulli haalli amma Shafaaffanaa yoo shaffanamus fedhin illee ustaaza dubbiin akkana ummanni hattuu naan jedhaara birrii tana sukkaaraan dawaan biti aina kennanii jettee keessa baatee oyfii gaafatta gaa. Dheessinaan amma namni anuyyuu zannii bade. Abaazarillee gabboye atillee gabboye bakka jarri kun mallaqa nuti mucaa yaaluuf ummanni guure qarxam goree nyaatetti ni jedhe sammuun tiyya kafiifa. Wal jala Ullee utaaltanii baramma. gisee gabbuutan hin bineensine. Ustaazni jala kana jirani amma. Koomentii koomentii namoota guguddaa asirraa isin argaa jira ummata dhiisa booda booda. Giseen sheekonni guguddaan hin jirre waan feetan waliin jettan. Amma istahii waan jedhamu jira afaan arabaatiin saalfadhaa. Eeka hiriyoota abboota keessaniitu asirra jira waan hin taane hin barreessinaa. Ustaaz Xaalibuu nu barbaada amma. Ustaaz Xaalibuu barbaada. Eidar Sheekh Abdurrahmaan Bilbili, Ustaaz Abdurrahmaan Bilbili asii adee baniiti. Mucaan kun illee na dhukkubaara ja'aara uummanni illee akkanatti hidhamee taa'e namni Lafa kun kaa dhukkubaara. Amma walii dawwaltanii dhufaa jiranii Heydar. Dawwalee fi xaayirillee dawwalee fi natti fakkaata. Dhufaa jira. Bakka alulkayri kana galchina. Sulxaan alkayri moo alulkayri jetta? Alulkayri. Seenani jala kana jiran lakkoofsa takka barreessaa ustaaza lakkoofsa takka. Lakkoofsa takka barreessaa barbaada warri modiitara qabdan. Ani keeti Usmiyyee hundi keessan barbaada. Jala kana lakkoofsa takka barreessaa ustaaza isin. Please warri gasira dubbiin kun dhimmi kun isin ilaallatu rabbi jedha gasiraan utaalina cinqii dadhabne. Abdii fayyaa hin qabne miti anuu ija dura namaa dura taa'uu dadhabina dhukkubaara wallaahi. Nama hin cinqinaa. Ustaaza barbaada amma warri kun. Ustaaz Xaalibuu lakkoofsa takka barreessaa ustaaza seenee jiraa jedhanii naa barreessaa jiran. Itti asli yoo yoo san mul'atan odoo bayanii deebi'anii jala. Laayivii jalaa bayaa deebi'aa jedheen. Cinqi mannu qabe baran. Ustaaz haala bayaa deebi'ame. Haala bayaa jennaan wayi manaa gabbayan ibada nama Itoophiyaa kana. Ustaaz laayivii kana keessaa duubatti bayaatini. Tiktookii keessaa baa gad deebi'aa sarchi godhaa kottaa. Yookaan ammoo bakka isaanii haga isaan dhufaniif baabaa sheeriyaatiitti yookaan doktoratti waan ta'eefi. Laa isaan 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 dubbii ka harkaa qabu isaan qo'a. Baabaan ammayyuu dubbii nu harkaa dheeressanii uummata dadhabsiisa. Anas Haa hin gabaabsinu. jedhanii sime dubbiin tun ustaaz Xaalibuun eegalamte isaantu gaaf durallee waa hedduu fudhate manguddummaa faamilii abdii mana keessallee isaantu fudhate isaanuma irratti dhiifnee baabaan faanti irratti haa qabaniif. Akkam jettan baabaa? Hin jiranii silkii bira namni muyiit godhate tare. Yara kenna. Sheekota. Warreen jiruun isaa obsi asli dhiisi. Warra Ustaaz warra Xaalibuu barbaada. warra koomentii kun mee xiqqoo suuta suuta deemaa obboleeyyan kiyya suuta deemaa. Ni dhaqqabda waa hundaafuu suuta jaa warri koomentii. Warri koomentii nama walitti kaasu baran. Ustaaz Xaalibuu jala kana hoo jiraattan lakkoofsa tokko barreessaa please. Ma ababaa kennuu hin beekne malee bar leencafaa keessaa qaban isaan silaa ababaa iyyuu kennanii hin argine. Yaa Rabbii. Abdurrahiim bakka bu'anii haga isaan deebi'anii yoo itti deemanoo. Doktor Abdurrahiim bakka bu'uu hin danda'anii asli. Yoo duraan Waan bilbilaan fixanii waan dhufan jirutu hin danda'ama rakkoo hin qabu. ila waan Oh. asli dubbii tana dubbii haga Sheek Abdurrahmaan dubbatanii san qofarraa malee wanni biraa wanni nurraa beeynu hin jirtu dubbii akki nu dhibde. Argitee amma afima jechuma mataa gubbaa tana malee waan isaan dura duuba sanii dubbatan waan isaan haasa'an heydariin fa'aa wajjin lafarratti waan isaan fixan haqiiqaa hin beeynu. Amma nu wanni nu eegaa jirru jarri kun waan ta'e san marayyuu fin'ee jirra afii haa goonu jedhanii kanuma akka nuu himan qofa barbaada arra malee keessa deemnee dubbii eessarra dhaabate waan jennu waan harkaa hin qabneef dubbii san namni harkaa qabu Ustaaz Sheekh Abdurrahmaan qofa. Isaan eeyina kaa dirqama kanaafuu bar. Yes. Hayyee asli amma akka naa goonu. Bu'ee Maybe dawwalee fi ustaazni dhufuudha mee. maybe ni Seenee jala kana jira yani bar arguu dadhabne malee akkam goona heydar mee maybe dubbadha. maybe niitoorkiin yoo rakkisaa jiraate hin rakkata waan ta'eef amma dubbii gabaabsinee namni araara jibbu hin ta'e- hin jiru waan ta'eef araarni araaramna abdiin raggaasaadha Dhiifama mallaqa qarshii dhiifama dhibba jettuun sadii Haydar Haydar dhiifama mee haydaritti ustaazni kenne jedhu kana ustaazaa bilbilaa fi takka ittiin seenin Ustaazni ati haa mee dhufanii haala jedhaa kamiin akka ustaazni jedhanitti haala wayya. kamiin haala Laa kamiin obsi obsi maaliidhaan ati. mallaqa kana itti kennu hojii jiru yoo Qoy qoy bakka qoy qoy. Xaalibuun haa deebi'u Haydar obsi xaalibuun haa deebi'anii qoy. Ustaaz Xaalibuu lakkoofsa tokko Ustaaza yoo as jala jiraattan laayivii keessaa bayaati gubbaan lammata akka harayaatti deebi'a akkasitti hin argamtani. isaan si barbaaduu bayanii dura Haydar. Lakki na na- na barbaadu fi natti fakkaatu yoo xaariin ta'e qofa hin beeku malee. Isaan buunaan bilbilee fanu. Ana maaluma oofee dubbii sheekotaa keessa na danqee jedha barkoo. Takka yaa'ii meeqa waggaa kudhan namaa walola cinqii akkana argee hin beeku. Takkitti tun narraa cufadan amma achi abbaa fedhe waan fedhe ta'a malee waa'ee sheekotaaf qeessotaa keessa seenu wallaan. Chumatti fixattanii masjiidatti minbara irratti araaramtan malee hadiisa fi qur'aana irraa wal araarfadhaa abbo balaa akkana nannoo. Dhufaa jiru asli dhufaa dhufaa jiru dhufaa Eh? jiru. Maa itti abdishaa? Dhufaa jiru Jiranii jira connection dhufaa natti jiranii fakkaata jira. dhufaa jiru. Hayyee hayyee hayyee. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam Alaikum warahmatullah. salaam. Sagaleen kiyya Eh? sagaleen kiyya Nasri Itoophiyaa gale moo? Sila namni maal ta'e qo'i silkii kiyya moo ummata gisee seentan gara garaan garaan mana La kanan hin seentan dhagama maayin hin nasri. dhagama doktor. Doktor hin dhagama dhiisa miira keessan galina. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waan godhe anuun beeka. Haga xaalibuun dhufanii fi daqiiqaa takka hoo carraa naa kennitan waa jechuu barbaadeeti. Dubbadhu. Bareeda. Obboleewwan kiyya addunyaa kanarratti ilmi namaa yoo waliin jiraatu walitti bu'uu danda'a. Keessattuu waldhibdeen nama waa beeku warra ilmii qabu ka waa ilmii hin qabne illee kana durallee waa hedduu ta'ee darbee jira seenaa keessatti illee ammallee waa hedduu ta'aa jira. Wanti kun haarayaa miti namni hunduu akka waan haarayaatti xuuxeffatuu hin qabu. Namni ima yaadaan gargar ta'uu danda'a. Waa hunda keessattuu wal dhibuu danda'a. Dirqama ilmi namaa kun hundi Rabbiin hunda keennaafuu wanti sammuu garagaratti nu uumeef hundi keennayyuu waan ufii keennaa yaannuu fi waan itti amannu akka hojjannuuf akka dubbannuuf Rabbiin kan hundaafuu sammuullee nu uumeef. Kanaaf namni gargar ta'uun homaa miti yaadaanii waa irratti illee wal dhabuu danda'anii wanti duniyaa kunillee ima wal nama Koppiliin sheer dhabsiisuu godhaa danda'a. mallattoo tiktaakii Haa tuttuqa ta'u akka malee sagalee namoota bakki itti sirriitti garaa nama dhageessu. nyaattu ammoo namni kaleessa waliin nyaatee dhuge sheerillee godhaa mallattoo kaayan kanatti illee waa darbaa. Namni kalee waliin nyaatee dhuge kun garaa wal garaa wal nyaata isinii galee. Homa fedhellee yoo ta'e wallaahi namni arrabaaf ilkaanillee wal ciniinaatuma waliin jiraata. Ilmi namaa kamiyyuu guutuudhaa miti namni hirdhina irraa bilisa ta'e tokkollee hin jiru. Kanaafiyyuu amma dubbiin kun goolabamuu qaba. Lolli xumura hin qabne lola gowwaa qofa. Islaamni ammoo abshaala, firas qabna, diinas qabna. Ka wal dhaba keenna kana nuu gaddu jira, ka nu gammadu jira. Kanaaf waa hunda keessatti akkaataa dubbii, akkaataa hojii, akkaataa yoo itti wal dhabne illee itti araaramnu Islaamummaa keenna keessa Qur'aana Rabbii kabajamaa keessa waa hunduu hin jira. Osoo diin Rabbii illee beeynu, osoo aalima illee qabnu, osoo guddaa illee qabnu akka ummata wallaalaa amma ganamaa galgala ajandaa kana deebisaa illee waliin hin fidnu. Wanti darbe kamiyyuu ka darbeef mudannoodha ka dhufuuf muxannoodha jedhanii waan darbu waan dhufu ammoo namni kamuu irraa barata akka hawaasaatitti illee waan irraa baranne qabna waan ta'eef amma barannellee namnillee nun kolfini nutti hin kolfini waan kana haa goolabnu warri zannii wali baddanillee rabbiif jecha garaa qulqulluudhaan walii fixadhaa walii araaramaa jechuu barbaada kanuma hadha waa'ee araaraati topikiin. Sanuma bara Xaalibuun gabbu'anii neetworkii ta'uu dhabuu isaanii namni Abdillee Heydar illee ijoollee hundaanuu waay haay jedhee walitti dubbii tana keessan fixee ittiin dhufee neetworkii diinatti fakkaate isaan dhabne akkam goonare gaafa kun warra biyyee kanuma warra biyyaati. Asli Ustaazni mee manaajara tokko hin qabanii dubbadhu laata? yeroo tokko Dubbadha. Ustaad Xaahir bilbila itti dawwalee Ustaad Xaalibuu haa hubatu maal niitoorkii akka ta'ee fi niitoorkii ta'e moo jala jira moo maal akka ta'e Ustaad Xaahir adda nu haa baasani dawwalanii fi Mee Ustaz Xaahir dawwalaa ka. dhiifama naaf Abbaa sirrii. Zarri isin homaa dhibba taraa dhibba Hayyee galchina hayyee Ustaz hayyee. Dalsina. Akka dubbii kun gabaabbatuuf Ustaad Xaahir mee dawwala wanti godha. Yooma inni jiraate bareedaadha Ustaaz Abdurrahmaan jechuudha Abdurrahmaan Hussein. Abbaa Husnaan. Wayye wayye ustaaz Abu Sabraddiin. Namoo jiru habibi. Ahlan Nagaa. wa sahlan jirtu. Abbaa Zarri Wali badde galchina wallahi. utaalaan oolin Yeroo baarakallaahu dheeraa booda fiikum walitti akka ijoollee deebine baga daa'imaa. nu jiraattan. Baga gamana dhuftan gaa baga dhuftan. Dhufneerra amma baga jiraattan. Akkamiin nagumaami? Fayyaa wallahi. Miidiyaa irraa badde boo. Nu barbaadu dide warri miidiyaa irra jiru. Kan sira ari'ataarra. Ustaaza amma dawwaleefi jira. Konnekshiinitu na rakkise hin dhufaa jedhan. Konnekshiinitu na rakkise, konnekshiinitu na rakkise jedhan. Dhufu jiran inshaallah. Tamam. Akka Ayin daddabaasuun inshaallah. bareeda. Jazaakallahu khairan Ustaz Xaahir. Seenaa jirani seenaa jirani doktor Asli dubbifneerra seenaa jirani waan jedhe doktora. Haga saniifuu nama du'e lakkoofna jennaan takka jedhi warra keessanirraayyuu jedhe. Nasri nama 15,000 moo 16,000 fa yoo miliyoona gale badhaasa hoyi Abuu Zarri kenna jedha. Hagasii fi miliyoona haa galu inni illee mee fooloo haa godhani jechuu barbaade dhiifama. Nasrii namni hin beekne jiru nama guddaa hundi ofiyyuu hin godha nasriin jaalatamaa dhiisa nurra amma araararra jirra waa'ee dalagaa dhiisa nasrii fooloo godha ijoollee dhiisa waan akka nama 15,000tti fooloo godha namni nama guddaa abbaa obsina nama isan beekne jira. Warra akka Nasrii, warra akka Anaa, warra akka Mubaarak kanneen fooloo kadhachuun hin barbaachisu. Waan sana ofii gooti. Fooloo godhaa hundi keessan Nasriin miliyoona galuufi. Kana duraayyuu 1 miliyoon qaayidaan nama kennaa kan miidiyaa irraa kuni yoo waa sii kennina fooloo godhi jedhanii godhan. Amma tana dura chaalenjii qarshii 1 miliyoona kennameefi fooloo godhuu didan. Isinii galee akkanumatti fooloo yoo godhaa taate malee hizdi jira miidiyaa kanarra. Waan akka sanii waan Doktor, ta'eef. aanuu 300 seenuuf nama 3,000 qofa narraa irratti godhaa jiin. Haa godhan. Godhaa mee. Yalla dhiyoo kanallee Ustaaz Xaalibuu 300,000 seensiftanii Ustaaz Abu Sabraddiin fi Nasrii Nasrii miliyoona seensisa Abu Sabraddiin 300,000 seensisa barakallahu fiikum. Doktor arkuma Wallah. qabd arkuma Salaamu mana arde alaikum alallee warahmatullahi hari jedhan wabarakatuh. yoo miliyoona galeef nama bitullee soqime. Komishinii qabda. Dubbiin komishinii dhaamire. Komishinii Eenyu 300,000 Nasri? Kan kafaltaa? keetii Nasri. Maa jettan? Kan asriiti akkaawuntiin gurgura. Ee. Ee miiliyoona galchaa jennaan yoo gale gurgurii jedheen nama 20,000 hafa. Miiliyoona Amma galuuf. ammuma tana gatii ammuma tana gatii hima asumarra sirraa bitta. Galatooma galatooma kiyya xiqqoo shawaa filaa kun guutuu deema godhaame. Abu Sabraddiin hin fooloo godhaa isaantu hawaasa Abu barsiisa. Sabraddiin nama 4,000 qofa ta'e namni Nama 4,000 kuma nama afur bicha kuma kuma digdama dhibba ta'e sadii nu follow galchaa godhaa amma nama kanatti. 4,000 Abu Sabraddiin. Guutaa jira wallah. Nasrii Galatooma nama hedduu. 20,000 hafe Abu Sabraddiin nama 4,000 qofa hafe. Abu Sabraddiin guutaa kaluu jira. Cheen hin deebine. Maaluma ta'e tiktookiin.